hanga inni Khadir Nasru wajji kas godhesan azzabeet mana akka isa agarsiisu ta'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa fayyaadha jirtanii hordoftoota Naayiliitu. Hanga Naayiliitu beeysa baddee jechuun ooltanii. Hin banne ni jira. Iddoo tana guyyaa lama viidiyoo isin mareen turre. Arra kuna walitti chaanee jira. Alhamdulillahi galanni rabbiif haa ga'u Khadir bee jira. Duraan azzabuu turan gaana suruu fi aliin qabaniiti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin bahee jira jechuu amma bahee jira. Akkasii qaallichi alii jaanii mujrimtichi akkasitti gartee miti isa ichitti azzabuu tursanilleen qabamee jira jechuu. Qabamee jira. Wajji qabamee jira gaa qabanii arra gaanis bakka gaa qabanii isaa jiran san ittiin deema. Khadirii fi Khannaalleen isa bira jiranii. Khadir jechuun abbaa mana kiyyaa hedduu takka gaa qabanii azzabuu turanii. Alhamdulillahi rabbil aalamiin gaarra galanii rabbiif haa ga'u waa hundaa olittu bahee jira jechuudha. Obboleessi isaa Khannaan baafatee jira jechuudha. Akkuma Khannaan mee danda'u dhufee haa baasu jaanii dhaadachuu jiranitti illee dhaqee baasee jira jechuudha Khannaan. Silaa'uu gaa boombiin numa turre malee numa urraa jette. Gubbaarraan inshaallah ammallee. Akkasii qabdanii Khadir azzabdan jechuudha. Nasiruu fi Aliin. Qaallichi Alii jaaniin sun faana ammachi jira. Bakka inni jiru sanitti deema. Amma laalaa baay'ee uffadheetiin jira. Achitti deema. Osoon viidiyoo takka isinii marree kamittiin bajeetiin viidiyoo tana isinii gattaa'ee marree bakka isaan jiranitti deema jechuudha. Bakka Khadirii fi Khannaan qaallichi Alii san bira jiranii bakka isatti qaban san achitti deema. Akkasitti gaa hedduu takka ichitti azzabuu turan jechuudha. Viidiyoolee maranii ol baasaa jiranii arguu dandeessanii viidiyoo saalaan isaanii jala deemtanii viidiyoo hedduu takka isa qixaaxaa tumaadaa akka harkaan godhaadaa maranii ol baasan jechuudha. Aartii Oromoodhaa akkuma nadhaadatee turte akkuma asitti dhufee nadhaadatee yoo nan jaarsa kee akkaan godhu nagartaa jee asii kutee akkasuma viidiyoo maree ol baasee jira jechuudha. Sooshaal miidiyaa kanarratti illee akkasitti jechuudha. Arra gaa rabbiif galanni haa ga'u alhamdulillahi bahee jira jechuudha. Waa hundaafuu obboleessaan namaa caalaa obboleessi isaa baafate jechuudha. Namni kun haftu nu bannee beekuudha laa. Hafteetu as duubatti hafee beekuudha. Haftee sana immoo irraanfataniiti jechuudha. Akka gartee miti biyya tana keessatti waan takka nu godhuu hin danda'anii. Ammoo ijallee nu arguu hin dandeenye akkasitti fakkaatte. Namni bakka jirruutu addaan fagoodha malee asii miti bakka feetattu nama takka ittiin yennaan akka baaftu beekan. Ammoo nu arguu hin dandeenye mana keenyaas bakka nuti jirru hin beekani mana keenyaatti dhufanii waan takka nu godhuu hin danda'an jechuudhaaf gaafas qabanii akkas godhu turanii abbaa bara kiyyaa arrammoo gaa. Gurbaan jechuun karaa sobaatiin Nasruu jala deemee har'a akkasuuf godhaa ture sun qabameeti. Harka keenya jira har'a. Har'a gaa waan inni dubbachuu taa'u mee gizuma achi dhaqee gizuma naannichi dhaqee waliin laalla. Waan inni jechuu taa'u jechuudha. Gaafa san isaatu akkasitti qabee itti geessee babbasheesse jechuudha abbaa mana kiyyaa. Har'a ana barusii nama kana rabbiirraa galcheensaa walleeni. Khaleessuma abbaa mana kiyyaati arruma isa. Namni kun silaa bal'iseef durachi yaadee xiqqishoo. Bal'iseeti yaadne malee. Arra gaa waan isa bu'uu taa'u. Arra waan inni godhe waan Nasruun isa godhee fi waan inni Nasruu biratti isa godhe. Gizeen itti deebi'ee itti dhaqasa waliin laalla. Saniif jechuun hordoftoota fi daawwattoota kiyya. Hedduu takka cinqamu ture jechuudha abbaan mana kiyyaa achitti. Achitti azzabuu ture nyaataa dhugaatii malee gabbahuu dhorkanii gattaa'uu dhorkanii ciisinsa dhorkanii harka duubatti akkasitti hidhanii jechuudha qaama isaa kukkutanii fixan jechuudha akkanatti.
arra sanun daa'u alhamdulillah rabbil alamin bahee jira azabbii sanun darraawi inni khabadii takkan qabaatin akkasitti azabame beekadhu kungaa kaarra kijibduun gartee miti afuuftun akkanumatti gola aartii qaalicha resuru jaanii san jala deddeemee akkanumatti kijiba gartee miti kijiba fuudhee akkanumatti basaastuun akkanuma olii gad deddeemtee akkanumatti akkas jettee jaarsa kiyya biduun sababa takka malee qabda san arra waan inni itti busuu taa'u ni ilaaltan. Kijibduu basaastuu tan ta kijiba akkanumatti kan firraachi ilaalla kan firraachi ikkaata kallee akka ifdurachi ilaalin akkanumarraan jechuu deemtee kijiba akkanumatti isaan lamaan jidduu ooftee isaa keessa jiraa jettee kan jaarsa kiyya badii takkan qabaatiin kan keessa hin jiraatiin kan waan takka irraa quban qabaatiin biduun sababa takka kanarraan qabdee isa azabu turte jechuudha. Hatta jaartiin kannaalleen ichi wajji azabu turte jechuudha. Sangaamee arra naafisa santu walii baagaamee arra ittiin ol deemu bakka isaan jiranitti deeman akkasii walii ilaallee jechuunaaf inni. Hanga inni Khadiir Nasru wajji akkas godhe san azabeet mana akkatti isa agarsiisu ta'a. Abbaan mana kiyyaa alhamdulillah duraan dursee galanii rabbiif haa gayu naaf ba'ee jira jechuudha. Naaf ba'ee jira uummata mujirma san harkaa naaf ba'ee jira jechuudha. Isinii maruu hin dhaqqabne dhiifama viidiyoo isinii maree gallakkisuu hin dhaqqabne xiqqishoo gartee miti naamichaa'uu dhaqqabuu dadhabdeetumaan dhiise arraan viidiyoo kun ogaa qabadhee isiniin dhufeen jechuudha. Alhamdulillahi abbaan mana kiyyaa duraan dursee naaf ba'ee jira. Galanii rabbiif haa gayu rabbii guddate jechuudha. Rabbii guddaadhaaf haa gayu. Uummata mujirima san harkaa ba'ee jira jechuudha. Mujirima isa akkasii qabee azabuu ture san jechuudha. Isaan san harkaa bahee jira jechuudha. Duraanis hamtuu biraan qabu wanni isaa qabanii fi badii takkallee qabu wanni bakka san yakki isa naqa yakki bakka san naqee hin jiru jechuudha. Yakki biraa tokkollee kan isa bakka san naqa sababa obboleessa kannaa ta'een malee. Siitu kannaa wajjin wal quba qabdaate obboleessa kannaati jechuudhaan qaban malee isaa badii takka hin qabne qaban malee yakka biraa kan bakka san seeneefis hin qabu. Ammoo alhamdulillahi bahee jira jechuudha. Waa hayyuu nyaatan malee waa hayyuun dubbatanii jette Oromoon. Saniifuu waa hunda dubbachuullee hin barbaanne abbaan mana kiyyaa akka godhaa turan gartanii jirtan. Waan inni isin himullee hin qabdu. Akkaan jee isin himullee hin barbaachiftu akkana ta'e jee akka godhuu ture Nasruun harkatanii jirtan jechuudha viidiyoo irratti. Fuula kaameeraa dura dhaabeeti jechuudha. Kaameeraa viidiyoo irraa waraabaadhaa akkasitti azabu ture jechuudha. Babbasheessee dhiiga akkasitti keessaa yaasee fite jechuudha. Fuula kaameeraa duratti fuula kaameeraa duratti walaa kaameeraa duubatti viidiyoon hanga isin waraabaniitu hangas malee itti nambifne yeroo sanitti yeroo isa qaban sanitti hanga inni jiru sanitti qixaaxanii nyaataa dhugaatii dhorkanii jechuudha. Qixaaxanii hedduu takka haalee rakkisanii haalee adda isaa keessaan gahanii ammoo galanni rabbiif haa gahu obboleessisaa kannaan Khadiir baafatee jira. Qaalichi bololaan sun jechuudha kijibaan karaa sobaatiin arraa Nasruu jala deemeeti lukkuun osoo haatu ableef hin qaltu baaftee jaan. Ofumaa fi osoo deemu ableef hin qalu baafate jechuudha. Karaa sobaatiin Nasruu jala deeme. Nasruun haalaluu ilmoo duraa bade. Ilmoo san ammoo galchuun dinneef isaa jaartii teenya galchuu didee sababaa san irratti ilmoon isaa fuudhamte jechuudha. Eega jaartiin teenya galuu diddee jechuudha. Ammoo deebisi kannaa Khadiir kannaa wajji dhaqee manguddummaa bakka san kannaa keenya iyyee dhaabbate malee ilmoo san kannaan fuudhi jennee badii takka illee qabu sababa tichi keessa seene jechuudha. Sababa bakka kannaatti qabamee hin qabu jechuudha. Saniifuu har'a ifumaa fi ablee fi hin qalu baafatee fidate osoo fardan binne dirreen bitanii jette Oromoon. Saniifuu
ozoonifiin fardaan gulufuun hin binne egaa garteemi ardiin bituu waanumaan dubbadhuu na wallaalchifte dubbiituun jechuun